Idan duuba gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko duuba kharaja Rasuul sallam zaata yawmin aw laylatin min shiddati aljuu. Wallaahi akka malee beelaween Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Riwaaya hadiisni kun hadiisa gartee riwaayaa Muslim. Akka malee beelawee namni kun yoo izaabarra beelawe mana taa'uu hin danda'u. Hirribni isin fudhatu yoo beeloyte. Beela ajaa'ibaa, beela hamtuu. Beela mataa si dhukkubsitu. Abu Hurayraa waan jee, qaala waan jee, kharaja sayyiduna Rasuul sallam, ergamaan Rabbii, zaata yawmin aw laylatin, guyyaa tokko halkan tokko gartee, min shiddatil juu, jabeenya gartee beelarraa bahe ergamaan Rabbii. Lianna aljaa'i, namni gartee akkaan beela'e, laa yastati'u aljuluus, taa'uu hin danda'u, dhaabbachuu hin danda'u, ciisuu hin danda'u, gamana gamana jechuu hin danda'u. Beelti itti hammaattee gabbahe. Fayizaa bisayyidinaa Abii Bakar wa Umar. Kunoo Abuu Bakarii fi Umariis kunoo ala jiran. Ergamaan Rabbii beelawee beelaaf ala bahe. Laaladhu, bulchaa biyya takka warra akka gartee Umar ibn Abdul Aziz ka gartee Khaliifatu Raashid ka jaaniin, nama akkaan akka sahaabaatti gartee biyya bulche. Umar ibn Abdul Aziz ka huccuu gartee miicatee wanni godhatee deemu. Arra gartee pirezidaantoonni, amiironni huccuu isaan uffatan laali. Qabeenya isaan qaban laali. Qabeenyi sadaqaa yoo dhufe nyaanni tuffaa tokko keessaa fuudhee mucaan Umar ibn Abdulaziz darbi darbi darbi, kaayi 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 kaayi, horii ummata muslimaa kaayi jeen, kaayi horii ummata muslimaa jeen. Mucaasaa kaama 10tiin kaayi, horii ummata muslimaa nyaatta. Billaa alayka, ilma isaatiin horii ummata muslimaa nyaattaa je'een laal. Man illazii yastaxii? Kana eenyu dande'a? Guubboodhaan, maaliin, acbarbaarii hawaasa saamanii, kaan saamanii, kaan wanni godhanii akkuma ta'u ta'a. Yoom malqiyaama kayfa yakuunu amruhum? Kulliin isaanii nam tokko ka jalaan baane jechuudha. Idan Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayka amiiraa gartee nabiyyii Rabbii ka isaan bulchu beelaa gabbee waan nyaatu dhabee, waan nyaatu dhabee baatii 3, baatii 2 gartee ibiddiin qabatu mana isaa, mana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kunoo Abubakar Siddiiqiis maallaqa isaa islaamummaa fixee, Umar ibn Khattaabis Abubakaris kunoo beeltii isaanis kunoo ala jiran hay. Faqaala waan jeen Rasuulli, maa akhrajakuma, jarana maaltu mana manaa isin baase sa'atan leeyliitan, min buyuutikum haadhihi saa'ati jeen. Hay, mana keessanii sa'aa tana maaltu manaa isin baase jeen gaafate Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Faqaalaa waan jaaniin, aljuu yaa Rasuulallah, beelaan nu baase yaa Rasuulallah, beelooyne akka malee beelooyne taa'uu dadhabne, beelti nu ajjeeftee gartee taa'uu dadhabne, gartee ciisuu dadhabne. Qaala waan jee, wa ana wallazii nafsii biyadihi jee, anillee gartee Rabbii lubbuun tiyya harka jirtuun kakadhe la akhrajanii, na baase, alladhii akhrajakumaa, wauma isin baase anis na baase. Quumu kaa. Faqaamuu, ni kaan. Ma'ahu gurbaa ansaaraa tokko dhufan, mana isaa dhufan. Dhalame yaa obboleesso, mana isaa dhufan, gabbahee jira, haadha mana isaa jira. Alla seenaa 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 jetteen, marhaban wa ahlan jetteen, seenaa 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 seenaa. Faqaala waan jee Rasuulli, eyna fulaan, mee abaloo ni dhufaa, bishaan nuu fiduu kutee, seeni seeni jetteen. Warri nurra dawwalu kun nu cinqane. Kana duuba gartee seenaa jetteen, mee abalu ni dhufa, ni dhufa, seenaa ta'a jettee jechuu. Bishaan nuu fiduu kutee, amma dhufaa, abshiruu ta'a. Hanganuma dhufe duuba way arra keessummaa, way keessummaa akka kiyyaa namni qabu hin jiru jee gammadee, timira gartee jiidhaa ajaa'ibaa kana kaashiitaa gartee gurruu guddoo fidee dura kaayee, re'ee isaa keessaa gartee qablee kana godhate boo. Waytanni ablee qarate, Rasuulli ilaaleetuma, salawaatu rabbi islaamu alayhi, "Taanan hin qabne qali," jeen. "Taanan hin qabne," jeen. Fuudhee qaleefi haniida ajaa'ibaa godhee, yaa boleessoo, timira nyaatanii, foon nyaatanii, haniida jechuudha. Wayta gartee isaan nyaatanii quufan, waan jee Rasuulli: "Walladhii nafsii biyadihi, aboo Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe, latus'alunna an haadha na'iim," jeen duba. "Latus'alunna, Rabbiin isin gaafachuu ta'a, yaa Abubakar, yaa Umar, latus'alunna an haadhihi ni'ima, qananii tanarraa, yawma alqiyaama. Akhrajakumaa min buyuutikum, mana keessanii Rabbiin isin baaseeti, juu'an isinii beelaa, summa lam tarji'uu hattaa asaabakum haadha ni'ma, hunoo quufaan deebitan." Obboleessoo, bishaan qabbanaawaa guyyaa tokko ati oowwarraa dhuyderraa Rabbiin nu gaafata. Bishaan qabbanaawaa san, wallaahi hadiis sayyaati, hadiis sayyaati. Aboo, bishaan qabbanaawaa guruj gootu san irraa san gartee isin obaafne, duniyaa irratti bishaan qabbanaawaa irraa gaafatamu teenya, bishaan qabbanaawaa akkasitti dhuydu san jechuudha. Idan nyaata nyaannurraa akkana gartee rahaa tanarraa Rabbiin nu gaafachuu ta'a. Yaa gabricha kiyya, kaniin akkasi gartee huccuu bareedduu si uwwisee, nyaata bareedaa si nyaachisee, maa masgiida hin dhaqin? Mee masgiiduma deeytee yoo salaattee galte maal qabda mee? Mee ganda bashannanaa tunuma hin deeytu? Egaa konsartii gartee bashannanaa hin deeytu? Egaa walgahii gartee siyaasaa jettee gartee ta gosaatii fi ta sabaatii fi cufanuma hin deeytu? Wayii haftaa bikka san yoo guyyuu si yaaman, wayii haftaa? Hin hafu, yaa Rabbi. Haya duuba, masgiida hoo maaltu si hambise? Masgiida daqiiqaa 10, subii daqiiqaa 10 eessa jirta? Egaa zuurii daqiiqaa 10 eessa jirta? Asrii daqiiqaa 10 eessa jirta? Guyyaa guutuu naa taa'a jeetin jira yoo siin jeemma. Guyyaa guutuu masgiida taa'a nuun jee, namni tokko yoo kan fagaatte daqiiqa 30 30, zuurii dura daqiiqa 30, hanga zuuriin geessuu, zuurii dura daqiiqa 30 dhaqaa, zuurii salaataa galaa nuun jee, ta'a daqiiqa 30 taa'uun dirqama nuun jee Rabbiin. Dhaqaa salaataati deemaa, fantashiruu fil ardi. Salaataa gara dalagaa teessanii, salaataa deemaa gara kheyrii dalaysanii nuun jee. Za'a takka masgida ta'a nuun jee. Sa'aa cinaaf masgida ta'a nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, billah alaykum. Limaadha, ayna salah? Salaanni mee eessa jira? Mee salaanni laanni imaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana nuu godhu tana laalime. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alhaakumu takaafur nuun jee. Alhaakum, aboo waa isin alaaqte. Attakaafuru ay kasratu fil maal, horii heddummeeffachuun, wa kasratu ljaah, aangoo heddummeeffachuun, wa kasratu dunyaa wa ziinataa, duniyaa heddummeeffachuun, faaya isii heddummeeffachuun, wa kasratu ashaab, garee heddummeeffachuu. Barnamuu garee garee qabaabana, garee heddummeeffachuu, shanyii heddummeeffachuu, maal heddummeeffachuu, aangoo heddummeeffachuu, maallaqa heddummeeffachuu, atbaa follower heddummeeffachuu waa isin dayde akkasii baramma. Amma laalladhu, namni follower gartee heddummeeffatee, followerri isaa miliyoona dhaqe, gammachuu tana dachii garagalchee, TikTok gubbaa gartee followerri isaa heddummaate, Facebook irraa, YouTube irraa, maalirraa laaladhoti, dachii tana garagalchee. Attakaasur, takaasurul maali beekadhu, horii heddummeeffachuu. Maaliif gartee za'aa 24tti gartee u'uu jee asirraa iyyee, "Like naa godha, share naa godha, maarreen kiyya ni gubateetii kana godha, awoona rakkabaa, awoona rakkabaa"? Maali boo boochi dilli kun? Maal taate buleeso? Yoo nama kheyriin dalagullee silaa taate, "Aboo, maarreen kiyya gubateetii gartee quba qabaadhaa" jettaan. Egaa kuni gartee qoonqoon tiyya adda jitte, allana rakkabaa, allana rakkabaa, bakka olii gartee jiruun tiyya hin jirtu, jiruun tiyya hin jirtu, bakka ani kasaare, ani bakka jiruun tiyya hin jirtu je'ee booya. Akka waan bakkaa yoo kun dhaabbate inni du'u deemu. Aboo, maal taate buleessoo? Kasii uumee jira, taa'i nurraa gad. Aboo, kasii uumee si nyaachisaa, taa'i. Egaa waywaatee dachii garagalchee. Idan alhaakumu takaasur an xaa'atillah, ibaadaa Rabbii irraa. Si galee? Alhaakumu takaasur. Horii heddummeeffachuun, garee heddummeeffachuun, aangoo heddummeeffachuun, Qabeenya heddummeeffachuun an xaa'atillaa wa shukri ni'am. Ibaadaa Rabbii irraa busy, Rabbi galata galfachuu irraa busy, kufrun ni'ima, ni'imaa Rabbiitti kafarta. Wa shukru ni'ima maafi. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Kaan beelooyne jaa, kaan nuti rakkanne jaa. Maan salaanne? Maan salaanne? Maa ibaadaan goone? Kasi beeleeysee si nyaachisa, kasi beeleeysee si nyaachisa. Akka inni si nyaachifni agartaa. Kun hokkana qul gartee garaa duwwaa Rasuula faa, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, Abubakar Siddiiq, Umar garaa duwwaa ba'anii quufanii galan. Salaati, ibaadaa godhi, salaati, salaati jaan. Gandaan baadiyyaan salaataa jaan, warra magaalaatiin salaataa jaan. وهكذا salaatuu qaba namni. Namni hin salaanne maal asii booyaa oola? Nuti kana taane, nuti minxiqishoo taane, nuti beelti nu fixxee, nuti maalee nu fixxee. Ilma namaa boochaati, ilma namaa kadhattaa, ilma namaatti boochaa. Waan imaanni da'iifa ta'eef ilma namaa booya. Irra laalin, irra laalin. Waa imaanni da'iifa hin jiru, kaa salaanni hin jiru, imaanni hin jiru. Akkasi salaanni zero, amalu saalih hin jirtu. Nama Rabbitti amanee gartee salaata, nama dhugaan gartee waan Rabbiin je'u, gartee yaamicha Rabbii dhage'u, hayya ala salaah, hayya ala alfalaah, aboo gara salaataa, aboo gara milkii, guyyatti gushan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu yaamu, Gabroota isaa kana yaamu akka nama dhaga'uutti didee dhagayaa didaan. Ka barcaa irra jiru barcaa isaa irra gartee usee jimaa isaa nyaata. Ka gartee farshoo irra jiru farshoo isaa usee oofa. Ka dukkaana isaa keessa jiru dukkaana isaa, ka hisaaba hisaabu jiru hisaaba isaa, ka walgahii irra jiru walgahii isaatti fufa. Oo salaata booda usii taa'i. Ka waa'ee gosaa taa'ee gartee haasa'u salaa wachuman nuu dhuifa garaabaa jidduu kaayaa kaa'an hin jirtu. Maa wal sobna, obboleessa? Maa wal sobna? Maa wal sobna? Idan yoon salaanne bu'aa takka hin qabdu.